Shirkii dalaguu keessan homaa ittiin gufannu, sirrii jirtanii wajji tokkoomna. Nutis isin hin tuqnu, waan kanarraa isin hin dhorginu. Immaa bilisaanil haal wa immaa bilisaanil maqaal, takkaa dirree baasanii takkaa'uu gartee gaa hojiidhaan akkana gaafa ka jedhan taate, namoonni kun hal hum alaa manhaji rasuul? Abadan, manhaja rasuulaa irra hin jiran. Namoonni dogoggora kana seene adeemsa firqaa baallaa kan ikhwaana jedhamuurra bu'eeti jira. Dammaqee tawbatee, lakkii, adeemsi kun adeemsa sirriitii miti. Nama shirkii dalaguun ati sirrii jirta takkaa'u nuufi ati tokko jechuun sirriidhaa miti. Aboo lakkii, ati shirkii irraa dhaabbadhu waliin jechuu nu barbaachisaa jedhanii gamana deebi'uun gara adeemsa rusulootaa deebi'uutu wajjaba malee, haala saniin deemuun manhaja da'waa rusulootaatii miti. Namoonni haala saniin deeman, gareen haala saniin deemu, laysuu alaa manhaja rasuul. Waadhi yaa jamaa? Manhaja rasuulaa irra jiraachuu dhabuu isaanii ragaan kunoo jecha Rabbii: وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Namni gartee shirkii irraa yoo nama dhoorgiin, qabrii gabbaruun shirkii nama shirkii miti. Nama yaammatu shirkii nama shirkii miti. Nama qabrii gabbaru, nama yaammatu, nama jinniidhaa qalu, nama sifaata Rabbii mormu. Nama kana rakkoo isaa irratti qusuuni manhaja rusulaarraa nama baasa. Karaa rasuulaarra hin jiru ummanni akkasii. Karaa rasuulaarra hin jiru gareen akkasii. Firqaa baallaa jedhama. Adeemsi kuni adeemsa firqaa baallaati. Jal'ina odoo abbaan ana karaa rasuulaarra hin jira ifiin jechaa oolellee, ragaa qur'aanaa kanatu akka inni karaarra hin jirre nama agarsiisa. Toobatanii sirraa nama barbaachisa jechuudha. Waadhi yaa jamaa? Al-amru thani, amriin lammaffaa kan nuti namni tokko haqarra jiramoo haqarra hin jiru, karaa rasuulaarra jiramoo karaa rasuulaarra hin jiru jechuu ittiin beeynu: idaa ra'ayta ar-rajula aw al-jamaa'a yad'uu ila as-sunnah wa yuhadhdhiru min al-bid'ah fa'lam annahu ala tariiqi ar-rasuul، لأن الرسول يدعو إلى السنة ويحذر ويقول: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، ويقول: وإياكم محدثات الأمور. Namni gaafa sunna rasuulaatti nama yaame, yoonif bid'aarraa nama dhorgee, namichi kun karaa rasuula rabbiirra jira jechuu ammas miizaanatti arganna. Ifaadha yaa jamaa? ما الدليل على هذا؟ لا بد من الدليل، والدليل على هذا حديث عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا. هل قال النبي اختلافا قليلا؟ لا، وإنما قال بأبي وأمي عليه أفضل الصلاة والسلام اختلافا كثيرا، فعليكم بسنة. أمر النبي باتباع ماذا؟ كما تعلمون، عليكم بسنتي وسنة من؟ وسنة الخلفاء الراشدين. Karaa kiyya qabadhaa jedhee nabiin rabbii karaa isaa qabatuu, karaa asaabotaa qabatuutti.